Sammuu namumarraa haasawaa ooltu. Sammuu nama hamattu. Maqaa nama balleessitu. Sammuun duutuun lammaffaan isii tana. Aqliin ilma namaa tun sammuu sadeetti qoodamti. Sammuun takka sammuu of qofarraa haasoftu. An akkas godhee, an akkas hojjadhee, guyyaa akkanaa waan akkanaa dalagee, ofuma qofa gabaasa inni gabaasni inni galchu. Ofumarraa haasofti sun sammuu xixiqqoo jedhaniin. Sammuun xixiqqoon ofumarraa haasawaa oolti. Seenaan sirraa haasa'u, Rabbi sirraa haa dubbatu. Addunyaan si haa galmeessu, qalamni seenaa kallacha dhaloota irratti si haa tarreessu. Wanni ati ofirraa wacaa ooltuuf hin jiru. Kana dalageen ana anaan jechoota Ibliisittiin jannataa darbame keessaa lubbuun xixiqqoon ofumarraa wacaa oolti jedha waan xixiqqoo. Sammuun lammaffaan sammuu namarraa haasawaa ooltu. Achi sii xixiqqoo garuu namarraa haasofti. Tazawwaja Amruun wa xallaqa Zaydun wa saafara Ja'farun. Hojiin isaa kana wanni inni haasa'u. Ebaluun tokko wal xalaaqan jaarsaaf jaartiin. Ebalu wal fuudhan. Ebalu biyya alaa kute. Ebaluu dheengadda akkas ta'eemi. Waca zambiila oduu kan oduun hundi keessatti argamu. Zambiila oduu. Namarraa haasawaa oolti sammuun lammaffaan tunillee sadarkaan isii gabbuutuudha duutuudha. Warra baatirlaw jedhe warra rifeen mataa dhiisee rifeensaan yaadu. Ka arrabni isaa dhiiga banii aadam keessa oolu. Dhoqqee laaqaa oolu. Koomentii jala yoo itti dhayxu bakka tiisisaa dhoqqee malee hin argitu. Achi jalaa waca tiisisa. Madaa qofarra taa'a. Ni beekta tiisisaa fi kinniisa garaagarummaa. Sammuun gariin sammuu kinniisaa qabdi namni gariin. Kinniisni qoshaashaa 1,000,000 baarmeelii 1,000,000,000 asi gannayxee qoshaashaa balfa kanarraan bararee dhoqqee fi cancala kanarraan tarkaanfatee abaaboo bareedaa tokkorra ta'a. Amala kinniisaati kun. Sammuun dhoqqeen immoo sammuun tiisisaa abaaboo miliyoona meeqa osoo ati aftee hin qeebalu. Bararee abaaboo miliyoona meeqarra tarkaanfatee dhoqqeerra taa'a. Har'a laalli koomintiin qofti gahaadha. Sheeriin gahaadha. Poostiin gahaadha. Namoota maagneettiin isaa bakka dhoqqee fi bakka tortore bakka shame malee itti hin argamne. Keessa isaatu akkasi. As keessaa ol madda. Waan keessa kanaa maddetu jismii kanarra gayyaa'a. Yoo warqii ta'ellee yoo dhoqqee ta'ellee jismii kanarra gayyaa'a. Sammuu namumarraa haasawaa ooltu. Sammuu nama hamattu. Maqaa nama balleessitu. Sammuun duutuun lammaffaan isii tana. Sammuun guddoon garuu baay'inni isiitu xiqqoodha. Garuu hojiin isii guddoo sammuu sadaffaati. Isiin hojiirraa haasofti, qaroominarraa haasofti, jijjiiramarraa dubbatti. Haasofni afaan isaatii bahu nama ijaara, nama gorsa, karaa namatti garsiisa. Kaleessaa fi har'a walitti hidha. Boriif karoora lafa kaa'a. Dhaloota dammaysa. Hojitti kakaasa. Barnootatti kakaasa. Sammuu sadaffaan isii tana. Isiin tun immoo baay'ee hin jirtu. Yoo gabbaatema karaa gubbaa dhaabbatte safarri naannoon kun guutuun sammuu lammaffaa fi tokkoffaa dura siin jenne sani. Isii sani. Namoonni sammuu tanaa muraasa. Kanaaf Rabbiin nama bilchina qabu muraasa uume. Rabbiin warra san keessa nu haa galchu. Lamaan duraa a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jennee bira tarre jechuudha.